Eessa dhayxe? Karaa Eeda kubbaa laaleetiin dhufu jira yeroo dhufu. Kubbaatam dhayxe. Kubba maa gijibda qoo'eet nama guddaa kanaa boo. Kubbaatam dhayxe eeda kubbaan dhaqe. Afaan guutatee sanuu. Eeda mana daraartuun dhayneeti. Yaa ki daraartuu kana warra garee isin jedhee baran. Kana wal argine. Haajii biroo ture akkasitti akka nama ardii sanarra fifiigee sadaqaa lafarraa barbaadutti. Eenyu sin jedha eenyu sin jedhe. La eenyu sin jedhe. Wayyaa. Tama eenyu sin jedhe. Waan jechuun waan sin garisa fakkaateeti. Tama eenyu sin jedhe jedhee bara. Maal naan jennaa jedheeti. Ija keessa na laale dubbadhume. Laa sanillee dhaggeeffadhu nama anaaf akka aniifati wal lolluu fi yaani yaadaa jirutu waan akkanaa kana qanabbaree akkana godhe malee an bakka takka illee namni an daraartuun dhugaa dubbachuudha yoo isiin naa dawwaltuu irra cufaan daraartuu. Si dawwaltee cufta. Yoo isiin naa dawwaltuu miskuna narra guutuu maal barbaaddaa ati heerumtee jirta jaartii namaati anis jaarsa namaati kanaafuu bultii tanan diiginii. Os os. Ati yoomuu akka namaatti tana bira tana ta'a tana bira tana ta'a. Ati kanan jenneen yaa beebi dhalaa tan hundi laa ni kaammaa na raayaasa si qofaan jaaladhaa jettee yeroo waa kadhattu san siifaanii kadhatu jira si fakkaate moo nama hajji birootu maluu qabatee wal bahe samii haza. Laa sanii miti dhaggeeffadhu gaamma waasii manoo. Sanillee ka jedhe mana daraartuulee dhaga'an waan dhaga'eef. Allah namarraa osa namarraa. Maal? Kan ati qoy geejjiba kana yoomuu badhiista? Laa dhaga'e. Afaan baasee sanuu usmi us kalaas natti hin himin. Afaan baafate karatti isii waa bitatte hin bira kotee arsenaalee fi maarrii laalaa bulee amma bira dhaqee. La akkas Hattuu zalzaala. La dhaggeeffadhu akkasii jira. Natti hin dubbatin kalaas. Yaa akhi akkasii jira na gaafattee masii ma dhaggeeffadhu Us maas gaafadha maal naan jedhu dura. La nagaa akka namaa na gaafattee. Kalaas natti hin dubbatin. Na gaafattee waan Natti hin dubbatin. Na gaafattee waan Beeku natti na dhaasa sanuu osoo tanan isan dhooyne sanuu. Shamarran deemee bira deddeemee Ani sanuu. wallahi telefoona kana ilma. Kan nadhee kun warra dubbii tirfii kan keen barbaadooni. Hattuu kan irraa bahe. Dhaggeeffadhu si. Narraa deemi kayi. Sii ma dhaggeeffadhu. Natti hin himu uumaa takka natti hin himu. Hin barbaadu. Sin na gaafatee mi? Maal naan jetteeti? La sin na gaafatee. Osu maal naan jettee Ati nan gaafatee waan nan gaafatee. Hattuu dura baalagee sharmuuxicha. La dhaggeeffadhu. Baalagee hasqallee haffalli karaadhaa fi abbaan afaan keessa akka batu godhanii hin guddisiin. La ilaa. Os. Ni dhaggeeffadhu. Kai narraa bahe. Natti hin dhufiniis. Qabadhu akka tamadettan siifaan si fakkaate ta deemte jilbee lakkanatti naa kannate maal kadhatte naa kannisa waan ani waa jechuun waan ani hin qabne isiin qabdi. Qosi gaasi sitti ma qosi sitti ma. Natti ni kai bahe kai kai narraa bahe. Sitti maa dhaggeeffadhu gaa. Kai narraa bahe. Kai na dhaye. An Anna dha'uu na bitatte si fakkaate kai narraa bahe. Kai narraa bahe. Dhaggeeffadhu. Hattuu zalzaala. Dhaggeeffadhu siima siima dhaggeeffadhu. Kun maal teessaa? Natti ni mini qaba. Dhaggeeffadhu Natti ni himtu. Yaa ki inni dhaggeeffadhu. Hin beeku natti ni himtu. Natti kai narraa bahe. Kai na dhaye kunu. Ay kabalaan na dhoyta. Kabalaan na dhoyta. Kabalaan na dhoyta sila. Kabalaan na dhoyta. In baga bagaa si qaba narraatti deem. Narra bisa hin beeku. Hatannummaa fi tarta karatti hin garee daraartu. Tarta kammoo arsenaaliif wanta laala. Garuu guddaa kana keessa geejjibni kun maal godha? Kai narraatti deem. Kai narraa bahe. Narraa bahe kai. Na dha'uuf na deema kunumaa. An sin tuqu. Maal jechuun? An gowwaa miti yaani si dha'u. Hayyee maal jechuun kai taree? Ani wanni jechuu deemu daraartu karaa argee waliin karaa sanii osoo haasa'u mana isii dhannee. Usati immoo natti hin himin hin jee natti hin himin. Kalaas natti hin himin narraa bahe. Kai bira deem. Kalaas dhiifama. Eenyu daraartuun bira akkana fiidoo siraa martee laa habiibi tamaam sila an na taate qullaa kan keetiin miidiyaa kanarra si baasan. Waan naa kana tusan si garsiisan sila qullaa kan kee sadeen kan kee rarraasee irraan tanas gubbas si baasan. Wallaahi rabbiin na ajjeesu. Ati moo? Ee Waa an maal balleesse? Maal naa kan neettaa naga teesse hattuu. Yaa kee awwanni naa kenna jedhee illee jiru ani namittiin. Os filmaa kan kenna qaba. Baalagee. Anaaf si wal Os maal boo fiidoon garee. Wanni lolchiisu. Ahaa fiidoon garee hajji biroo ol bee. Waan jetti jedhan garii na falmuu qabda. Tama wanni lolchiisu akkana jetti. Kainarraa bahi kainarraa bahi. Argaa kan kee hin danda'u boodaan. Maxarrashaa namaa baalagee. Kun maal teessa kiyyaa? Ayi naa rabsaarta. Eensi bagaa see rabsa sii kana rabsanii. Maal si balleesse boo? Sii kana rabsanii. Maal balleesse namni anaaf si wal lolchiisu waan hin taane. Kai waan fete wal lolchiisini. Maal teessa kun kainarraa bahi. Kainarraa bahi cinqee kan kee hin dhaqqabu qabadhu. Eewa namoonni ni dhiisettee nimi muti waan dubartiin qabne dhiira waan dhiiraa qabnaa muti. Kainarraa bahi ankil maas wajjin qabu of laagana. Asna geesse laagana kainarraa bahi. Fadhallaa beerri kana sadeen kan kee baasee oromiyaa si hamaxxansu waan na dakalaan qabu waan waa'ee kan kee waan na dakalaa hin qaban. Ka inarraa bahi naan jettee mire. Ee kainarraa bahi. Ee inarraa bahi. Boodan artu. Maal kailaa tanuma ita gartee jilba jilba kadhatu san jilbanatti maluu tan ta'e gad deebisii maluu kan keetiin karadhu kai. Baalagee hasqayyaami. La, Hasqayyaami guduraa. La, Katakkaa tolaa haadhaa fi abbaan waliin baalagee. Baalagee gartee haadhaa fi abbaan takkattis jaanii laalini dhaqee annama godhee hefe itti heerume. Maxarrashaa. Atamma barnaa irra saara. Bagaan si arrabsa kana raabee. Ati arraba Kana raabee. Dhageeffadhu, arraba gurguddaa kan arrabsa jirtu kana an barsi kabajeeti. Maal la Akkana taa'ee si kabaju? ilaalu La jira. kabajuma kan keetiif jinniin beeku kana raabee. Kabajaa ammaa baga asirra naasee haayila. Kabajaa jinni takka wal biraan qabnaan. Akkati beektutti si wajjin deemuu wallaalleen. Tamam? Akkati beektutti si wajjin si deemuu wallaallee siifaan. Osoo hin beekuuti mee dhaabbadhu jaa. Edinumaa deemtee kan irraa bee. An kilmoota akkasii wajjin qabu kan irraa bee. Osoo qaamni nagaa naaf sidduu jiru. Maxarrashaa hattuu guduraa. An kabajaa fi jinni teetis hin beeku. Kabajaa dandee milaa. An si kabajaa jira. Anaa asirra sii kaay. Mee maal jettu? Asirra la. Kabajaa dandee san gana naa asirra sii kaay. Ah, kabajaa kan keessi ani situ asirra kaa'e. Ee asirraan kaay. Jaarsa dhalaa dhalaa nadhicha baalagee. Ah, simatu jedhee maal? Ee naa jedhe. Hin gaabbita taa'e. Maal na gaabbise? An bara mallee ilmoo xiqqoodha bakka nan diidam jirii na duuba ciisaa. Wallaahi yoo dubartii biraa an qabadhee mana kana ol seensise boodan boota taa'e. Araara mana kana maal gootaniin? Anuma achitti manuma kiyyaa malatti tamam iftaatee jiraattaan. Ammaa booda waraqaa kiyyaas naa kanni tirtii kan keessa hojii dhaqqabu kan irraa bahe. Kabaja jaarsa kunnumaa kabajaan isarraa adeemu. Ayyi akkasii miree. Kan irraa adeemu. Akkasii miree. Hin beeku deemu. Tamam booda yoo hin gaabbin yoo. Maal gaabba? Wanni yoo dhalate wanni yoo dhalate. Haajila gina. Yoo waa dhalatan hin gaabbin. Kai deemnarra deem kolkolo kaaka kayte kana malee hin dhabeen malicha guduraa hattu as qayyaami haffallee guduraa katakkaa namaa fi nama tamam baalagee wayii an kana sooftii bishaan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shamaar kafuun isinin jechaa ka amantaan biraalleen bakka jirtanitti nagayni kiyya isin haadha qabu. Arra maaliin dhuftee jechuun keessan hin oolamu. Arra wanni hin qabadhee isin dhufe wallaahi billaahi maal akka ta'e maaluma ittanii na gaafattan. Mataan kun zoona ta'e. Kanaafuu mucayyoo takka ni beektan jee yaada Daraartuu takka tan ammaa dura mana kiyya kanatti hajjii wajji dhuftee maal dhalaan si biraa gootee jedhee gaafadhe takka ni yaadattan jedhee yaada. Kanaafuu namtichi sareen fiidiyoo sana eda gallakkisteesi tamaam akkaan fiidiyoo san garkeetti eda fiidiyoo sanii waraabuun natti hin tolle dhugaa dubbachuuf. Amma kunoo warri baay'een kee waan biraan na mudate kanaaf hin kute. Gin ammoo amma namtichi sareen deemeetiti mana isiitti dhaqeecha. Mana isiitti mana isii dhaqeef. Yeroo mana isii dhaqeef jechuudha waan kana hojjechuu dhaqee maal akka hojjechuu dhaqee tama hin beekni. Kanaaf hordoftoota kiyyaa qaalichi kun maal godhuuf mana isii san dhaqe kana gaafii kanatti. Lammaffaa immoo isiin tun jaartii namaati. Isiin sun lama jaartii qabaachuu baatte ee baalagummaaf bira dhaqee hin ja'a. Gin isiin tun jaartii namaati. Tamam. Maal mana jaartii namaatiif godha kana lammaffaan. Inna ammas deemee akka nama gartee kadhattu salaataa ijiraami namni jilbibbatu tokko akkamiin salaata. Akkasitti sanuu kadhata. Kanaaf hordoftoota kiyya jilbaan lafarra deemee kadhata. Tamam. Okay. Uuruu abbaa isaa seemoo moo Daraartuu sanarra akka nama gartee midhaan facaasutti warri abbaa isaa kun irra facaasee immoo maal jilbaan lafarra deemee kadhata micattii tana. Jaartii namaatti jaartii yeroo gare dhiira akka isaati ammaan tana mee akkam ta'a? Kana gaafii natti jecha baalagee maxarrasha hajji baalagee illee baalagee wallahi billahi kun arrana ajjaam baalageedha hajji baalagee namaati akkamiin yoo jettan mana jaartii namaati osoo maal godhuutitti deemee akka sadaka kadhatu deemee lokola deemee sanuu naaf kanni maal kannitiif mee kanaaf hordoftoota kiyya isin warri shamarranii dhiiruma hunda akkana shakara kana qabamu hajjuma qofa jennamu kun shakarallee jedhamu kun baalagee baalagummaa jedhaman gama kayyaan baalagee osoo gartee haadhi afaan keessan dheen guddiste jechuudha akka isaa kana nama kan namni fakkeenya irraa fudhatu tamam akka isaa kana osoo deemuu deemee akka sadarkaa kadhattu mana jaarsa namaa nama geessee maaltu akka sadarkaa kadhattu nama fide kun jaartii na qaba kun waan inni raadessa takka hin jiru jecha tamam deemee kun godhatee jechuudha sadarkaa kadhattu gartanii turtan fiidiyoo san gartanii goruu beekanii hin beekan. Kanaafuu jechuudha dhaabbatee teetii tamam ni kadhata waan kadhatu sana hin beeku isaaf rabbi isaa beeka dhugaa dubbatu naa kan ni jaan. Tamam ani tuni nama laaltanii gartan kana tamam kataabotaa hin sagootu ka dhaabbatu dhaabbinsa gootu kana kono tamam maal narraa dhabee waan isiin qabdu san niin qabaniisi maal narraa dhabeeti deemee isii waa kadhata tokko kana jechuudha kan na aarsee kanaan. Tamam kana jechuudha. Inni kuni sareedha. Deemeti maal jedhee inni beektaa? Dubartii hundaa'uu hin beeku an siin fedhaa siin hin du'aa siin hin gaggabaa an si malee shamarran kaan kalaas niin dhiisaa jedhee. Dubbachuudhaaf viidiyoo sana akkuma isin laaltan sanitti anillee laale sii jedhee saniin dheengadda fuudhallee gadi lakkisaa jedhee sii jedhee shamarran hundaa'uu niin dhiisaa jeen jecha. Tamam kanaafuu naa kan ni jee. An garuu dhugaa dubbachuu asumaanuu Daraartuu dhiifama gaafadhan. Daraartuun tamam irraa waraabde viidiyoo tamam inni garuu hin garu sila ana taate jechuudhaani. Kofoo irraa hokkeessiifin kana kofoo baafadhu jedheetiin viidiyoo irraa waraabaan. Tamaam isiin garuu raamata gooteef ta'a. Hanguma huccuutiin irraa waraabde jecha. Kanaaf hordoftoota kiyya silaa an siifaanitti akkas ta'ee dhufe jechuudha. Qaama isaa qullaa kashiif akka jiru sanittiin tamaam sadeen sa'aatii hojii miidiyaa kana baasee isa qaaneessaan. Garuu isin raamata gooteef huccuu hojii qofa waraabdi. Raamata gooteef nan ta'iniyaan. Silaa akkanattiin qullaa gadi isinii baasaan qullaa. Tamaam kanaafuu mi'a hordoftoota kiyya mi'a ayyaa ani amma tana miira wayiin na dhagahame miirri kun maali yoo ta'e sii jedheetiin shamarran kana guutuu hiikaa siin fedhaa siifin gaggabaa jira akkuma siifin habiibti atillee na dhageeffadhu akkuma siifin gaggabaa siifin du'a siin jeessanitti mutilleen siifin du'a siifin gaggaba sii jedhee waan fedheen dhabanuun jedhee finnu naqee kun warra sadeen waan qise jecha asii yoo viidiyoon kun si dhufe tama akkana hajjiin amantee immoo akka keenya duubni quullaa sin hafin zaaniif dhaqqabe. Kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa wanniin isiniin jechuu barbaade akkuma dura akka sagantaa kiyyaa afaan turtanii hedduu takkaan isin jaalladhu takkaan isin kabaja. Gar kaameraa kana dhokoffadheetiin dhufu jira tama kaameraa osoo hin mul'ifnetti maal achii gootaa jedhee gaafadha. Viidiyoon kun tama ni jirattu waan qabu inni ammas nawa akka taa'u eessatti hin dhaqee eessatti hin isii beekaa naan ni ja'a. Inshaallah walumaan laalla na afaan turaa dhiifama malee. Banaadha seenaa. Banaa seenaa. Warra gurra hin qabne. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam yaa hormicha kiyya eessaa dhufte? Eessaa dhufte? Eessa dhufta? Akkasuma jira. Eessa dhufa? Asuma jirta. Eessa dhufa? Waa eessa dhufu si fakkaata? Uff. Maal daleetii dhufte ree? Dadhabe. Maal daleetii dhufte hin jee bara? Dadhaboo ka'ee beeyna. Ammoo waan dalagaa kan dalagaa. Maas dadhabsiise ree hurka ofirraa qabdaa bara? Hin fiige. Ni fiige? Ispoortii daleedee? Borcii kan ofirraa buuse ispoortii dalaguuf jiran irraa buute. Borcii ofirraa buuste tanii isin dalagaa kana jirtan lakkaan. Lakkaan dalagaa isin waan biraa qabdaniyyuu. Kan mute immoo nu dalaguu ta'e waa weebbite. Mee bani mute immoo? Akkam goote? Waara laalu. Mee fidi mee. Amma kana afaan baastee dubbinaan taa'anii. Telefoona irraa maal qabda? Telefoona bani maal qabda? Maaf hin ban? Banii. Haa telefoona jaartii laalu miran qabu? Indee akkuma alaa dhufteen akkami giiftii nagaan ooltee hin jiru dhufee telefoona. Eessumanis siifaan akkana afaan baasee yaa'ee kana. Laalaa bani waayif sin jedhe ani waa laaluufi. Tamaan qabeera kun ban. Bana kan. Hin ban. Bani kaata fi maal? Hin banu gaa mirgan qabu kiyya onni kuni. Kan keeti waa laaluufi bani sin jedhe. Hin banuun jeeban hin banu. Amma taa'imee badii tantee kana goola buudhaaf waa mata si gaafachuu deemnu akkana qabu gootiin kaatiin ni taa'e. Telefoona bani godhu. Hin banuun. Formaa godhaan. Formaa. Wallahi lazim kofalchiistaa dha. Nunnuu kiyya. Beeb. Maa si kofalchiisee wanni sun mee anka jedhu. Atiin dubartiidha. Yoo namni ala galu miidhuma walirra kaa'attee akkana taa'u maa barbaachise? Atis qoymi. Atis borca ofirraa buusuudhaaf shaayarra fiigu jirtaami. Amma mitiroo dhiiraa gabboomee jaartiin sun maangoo feetii, asiira feetii, ruutii ashaa jira dhiirri harka qabatee dhufa. Ati immoo borca ofirraa buusu jirta ta dhuftetti guutuudhaaf mee? Asiira maangoo harkasii qabatee maarree harkasii qabadhee daa'ima waggaa takkaati kan harkaan na eeddi jaartiin tiyya. Maa atu alaa dhufte bitattee dhuftu? Konoola. Dhiirri jechuudha jaartii gammachiisee lafa irraa waan bareedutu akka fidatama. Ati kanoo borcoo buustee borcoo buustee bakka irra teessanitti guutuudhaaf dhokoottu. Tamaa. Anam telefoona banan bantu ummat. Hin banu telefoona kiyyanaa kan. An formaat godhee guutuu isaatu wanni yaani irraa yaani wanna. Formaatuma godhee mana raasuu. Atam wanni banuu didduu fi yaani akka an nama ati hojjaa hartu si ilaalle. Saa. Nama shakkanii nama shakka warra ajaa'iba qaba bara. Akkana afaan baasteen taa'anii himee moo is gaafadha. Banii isin jedhe barbani. Hin banuu hin jee hin banu. Ana jedhe wanni an shakkaa dhufe ilaali yaani hinan kan. Borcoo biraa buusu borcoo biraa buustee dhufte tana shakkaa dhufte. Wayyaa waaqa na gargaareeti. Ammoo wanta siin jedhu edee eessa turtee keessa dhufte? Maal jechuudha? Haa edee eessa turtee dhufte kaan si dura rafe ganama kana sumaara naa raftu dhufte hulaan cufne naa raftu dhufte si rafuun dalaga kute kilma walitti hin baafne jecha. Kalaas kanaafuu akkilma yeroo samaan hin gaafanne amma na gaafatte bakka nu. Rafaa jira ree hirriba keessa daruurii lafaa keetiin akka keetti dubbii qiima bashaayii godhadhee taa'anii. Keef jaartiin osoo jaarsi mana alaan galle rafti. Bagaan rafe mirgaan qaban. Laa kunummaanuu amma laal dadhabummaa kee da'iifummaa kee agarsiisa laal. Jaartiin dhageeffadhu bara. Jaartiin osoo jaarsi hamaaf haaka halkan sa'a 9 turiin ala. Jaarsa eeyidee nyaata dhiyeessitee fi habiibii kiyya jettee dhageeffadhu miila dhiixee fi mataa dhungattee baga nagaan naaf galte jetteeni akkas irratti ati ammoo sa'a takka geennaan duruu hirribatti. Baga. Baga. Wanta siin jedhu uumame kana dhiisi edee isa turtee Laa dhuftee. ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Akkati jaarsa gaarii miti kaa jaarsa gaarii siraatiin lokoraa dhiqeetiin shaawarii galchee shoshokkoomee raffisa. Ati immoo akka keetii kana inshaalla dankala keessa kaanitti daboolaniidha. Qimamaa fi shaayii gubbaatti gad naqanii silaala sanduuqa keessa la. Maan narraa miti ati jaarsa gaariiti miti. La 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 an jaarsa gaarii miti. Lakki dugda si baadhee karaa siin deemu dhabe moo mataa irra kaadheeti karaa siin deemu dhabe. Mataa namaa na kaata. Maal feetanii irra maal biraadare? Gahummaan siraan dhiyaatu borcuma ta'a ofirraa buusachi booda nama taata. La ka borcii keessa rakkisin. Amma mee gabaabsi waan si gaafadha. Eeda eessa turtee dhuftee? Gaafiidha yaanii gaafiidha. Jechuun musha osoo ija babaasuu hin taane deebisi. Ammoo. La ida eessa ture boo ida eessa rakkisa ida maali guyyaa? La ida bakka takkaan ida eessa kubbaa lee dhufe. Wayyaa obbolaalte. La kubbaa ida tapha laalee tapha laalee maal? Maal maal? Dhiiruma kabbalate kaa guddattu. Dhiiruma borcoon gijjibaan irra baate. Yaa akii galgala tapha Arsenaalii fi Newcastle United. Laalee san xumureetii yoo an dhufu ati raftee jirta. Galgaluma sa'a takka taanaan guduruu rafteeti. Maal eessa turte maal? Tapha Arsenaalii fi eessa laalee jee maal laalee itti mihiirate himi. Waaqa na baasete kana gijjiba. Borcoon tunuu gijjiba keessa sirra baate malee dhugaan takka keessa hin jiru. Gabbinni kun bola tokko mala. Kaartoona jecha. Wallaahi. Atamma yaani ma bakka an ture yaani bakka an ture anat ture bakka an ture kun anas himuu jira atteetii fura jirtaati. Bakka an ture yaani sinnaa beekamu ana beekata. Ati osme ati amma idi dhugam kubba laalte. Kubba laalte. Laale tapha kubbaa. Ayi si kijibu jira jechuudha. سلام قوم رب الرحيم يا رب سلام قوم رب الرحيم يا رب. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. قرآن ربيتي. هنغنا يوم برد. سلام قول من رب الرحيم يتمر وامتازوا اليوم أيها المجرمون يا ألم أحد من بني أفاني بدي من بيكتري. أفاني سبت. ويا يا ربي أما تسندر هذا تمر درارتون دينيتي. أنا درارتون ديني. إيه سنجد. أنا هجي. لا أنتو سنجد يا ريبران. لا إله نملك أدا ونم ويبو أن كجر ونملك ونم ولا جيسو ون ما إني هاسو ننجرو يا ها؟ أندرارتو خليست خرا ولا غر يرو تبع دلالي لف خرا ولا غر السلام عليكم جريني سنونا جرا ديبسو يدي أكيد تريسي بركوته. ما لا. خرا ولا ركتني. خرا يعني يرو تبع دلالي وزين اللي يعني وابتتي ديبارنا نجتتي. خرا ولا غر ملا أما إن بيك أنا يرو أنا. أتكي جبوا خنا يوم ديستكوي. كجبوا خنا ملو تنتنا كسا يوم قديت. يا أخي يوم ما سكجبه ما سكجبه. أتي يارسا قدّا كنا نبي قدّا خنا إبادة هنك يقول دو صلاة تكتي جراتو جرين جرات يا بري. صلاة سيم مرد صلاة عندك كم تنا يرو عن صلاة نربك أبدا. ضروري لا. عندي أما ما كذا صلاة يرتا. أنا الحمد لله صلاة إني صلاة تكا صلاة ديسمبر. درك ما يعني يرو عن صلاة نربك أبدا يا بر. قوي قافة كل شيء خيانين صلاة عشان دك جو سنجر كنيه. إنما ما كان صلاة جرت مو مغندي براد إيش صلاة جرت. لا صلاة ربي هي بيش صلاة سيبجرين صلاته الحمد لله رب العالمين قالوا ربي كنا قالنا جو ويا تكا صلاة ديسمبر بان. يعني يورجا بيتي مالي جارتين تينا أرجع تو سي دورة صلاة جري سيدورة صلاة. وانت سبجر تلي في جوته ولا كنا سي صلاة نا جت شو كذي. لا لا تلي وزنتان رب موت. Abboo isin dura garamuudha kan jedhee bana laa ilaa. Ammoo gabaabsee wal tirfii kan kee dhiisi. Deessa dhayxe. Karaa Eeda kubbaa laaleetiin dhufu jira yeroo dhufu. Kubbaatam dhayxe. Kubba maa gijibda qooyati nama guddaa kanaa boo. Kubbaatam dhayxe eeda kubbaan dhaqe. Afaan guutatee sanuu. Eeda mana daraartuun dhayneeti. Yaa akhi daraartuu kala warra garee isin jedhee bana. Kana wal argine. Haajii biroo ture akkasitti akka nama argi tanarra fifiigee sadaqaa lafa barbaasutti. Eentu sin jedha eentu sin jedhe. La eentu sin jedhe. Wayyaa. Tama eentu sin jedhe. Waan waan sin garisa fakkaateeti. Tama eentu sin jedhe jedhee bara. Maal naan jennaa jedheeti. Ija keessa na laale dubbadhume. Laa sanillee dhaggeeffadhu nama anaaf akka aniifati wal lolluu fi yaani yaadaa jirutu waan akkanaa kana qanabbaree akkana godhe malee an bakka takka illee namni an daraartuun dhugaa dubbachuudha yoo isiin naa dawwaltuu irra cufaan daraartuu. Si dawwaltara cufta. Yoo isiin naa dawwaltuu miskuna narra guutuu maal barbaaddaa ati heerumtee jirta jaartii namaati anis jaarsa namaati kanaafuu bultii tanan diiginii. Os os. Ati yoomuu akka nama tana bira tana ta'a tana bira tana. Ati kanan jenneen yaa beebi dhalaa tan hundi laa ni kaammaa na raayaasa si qofan jaaladhaa jettee yeroo waa kadhatu san siifaani kadhatu jira si fakkaate moo nama hajji birootu maluu qabatee wal bahe samii keessa. Allah sanii miti dhaggeeffadhu gaamma waasii manam. Sanillee ka jedhe mana daraartuulee dhaga'an waan dhaga'eef. Allah namarraa osa namarraa. Maal? Kan ati qoy geejjiba kana yoomuu badhiista? Laa dhaga'e. Afaan baasee sanuu us kalaas natti hin himin. Afaan baafate karatti isii waa bitatte bira kotee Arsenaalii fi Maarrii laalaa bulee amma bira dhaqee. La akkas Hattuu zalzaala. La dhaggeeffadhu akkasii jira. Natti hin dubbatin kalaas. Yaa akhi akkasii jira nagaafattee masii ma dhaggeeffadhu. Maas gaafadha maal naan jedhu dura. La akka namaa nagaafattee. Kalaas natti hin dubbatin. Nagaafattee waan nagaafattee. Natti hin dubbatin. Beeku natti na dhaasa sanuu osoo tana san dhooyne sanuu. Shamarran deemee bira deddeemee sanuu. Wallahi telefoona kana ilma. Kan nadhee kun warra dubbitii fi kan keen barbaadooni. Hattuu kan irraa bahe. Dhaggeeffadhu. Narraa deemi kayi. Sii ma dhaggeeffadhu. Natti hin himu akka natti hin himu hin barbaadu. Sin nagaafatee mi? Maal naan jetteeti? La sin nagaafatee. Osoo maal naan jettee Ati nan gaafatee waan nan gaafatee. Hattuu dura baalagee sharmuuxicha. La dhaggeeffadhu. Baalagee hasqallee haffalli karaadhaa fi abbaan afaan keessa akka batu godhanii hin guddisiin. La ilaa. Nee dhaggeeffadhu. Kan narraa bahe. Natti hin dhufiniis qabadhu akka tamadettan sa siifaaf si fakkaate ta deemtee jilbee lakkanatti naa kannate maal kadhatte naa kannisa waan ani waa jechuun waan ani hin qabne isiin qabdi. Qosi gaasi sitti ma qosi sitti ma. Natti ni mini kai bahe kai kai narraa bahe. Sitti ma dhaggeeffadhu gaa. Kai narraa bahe. Kai na dhahe. Anna dha'uu na bitatte si fakkaate kai narraa bahe. Kai narraa bahe. Dhaggeeffadhu. Hattuu zalzaala. Dhaggeeffadhu siima dhaggeeffadhu. Kun maal teessaa? Natti ni mini qaba. Natti ni himtu. Yaa akhi inni dhaggeeffadhu. Hin beeku natti ni himtu. Natti kai narraa bahe. Kai na dhahe kunu. Ay kabalaan na dhoyta. Kabalaan na dhoyta. Kabalaan na dhoyta sila. Kabalaan na dhoyta. Inni baga bagaas qaba narraa deem. Narra bisa. Hin beeku. Hatannummaa fi tarta karatti hin garee daraartu. Tarta kammoo Arsenaaliif wanta laala. Garuu guddoo kana keessa akka jibnu kun maal godha? Kai narraa deem. Kai narraa bahe. Narraa bahe kai. Na dha'uuf na deema kunumaa. An sin tuqu. Maal jechuun? An gowwaa miti yaani si dha'u. Hayyee maal jechuun kai taree? Ani wanni jechuu deemu daraartu karaa argee waliin karaa sanii osoo haasa'u mana sii dhannee. Osoo immoo natti hin himin hin jee natti hin himin. Kalaas natti hin himin narraa bahe. Kai bira deem. Kalaas dhiifama. Eenyu daraartuun bara akkana fiidiyoo siraa martee laa habiibi tamaam sila an na taate qullaa kan keetiin miidiyaa kanarra sii baasan. Waan naa kana tusan si garsiisan sila qullaa kan kee sadeen kan kee rarraasee irraan tanas gubbas sii baasan. Wallaahi rabbiin na ajjeesu. Ati moo? Waa maal balleesse? Maal laa kan neettaa naga teesse hattuu. Yaa kee awwan naa kenna jedhee illee jiru ani namittiin. Dhageeffadhu. Os kan kenna qaba. Baalagee. Anaaf si Os maal boo fiidoon garee. Wanni lolchiisu. Ahaa fiidoon garee hajji biroo ol bee. Waan jetti jedhan gari na falmu qabda. Tama wanni lolchiisu akkana jetti. Kan irraa bahe. Argaa kan kee hin danda'u irraa boodaan. Maxarrashaa namaa baalagee. Kun maal teessa kiyyaa? Naa rabsaarta. Ees bagaan see rabse sii kana rabsanii. Maas balleesse boo. Sii kana rabsanii. Maal balleesse namni anaaf si lolchiisu waan hin taane. Kai waan fete wal lolchiisini. Maal teessa kun kan irraa bahe. Kan irraa bahe cinqee kan kee hin dhaqqabu qabadhu. Eewa namoonni ni dhiisettee nimi muti waan dubartiin qabne dhiira waan dhiiraa qabnaa muti. Kan irraa bahe ankil maas wajjin qabu of laagana asna geesse laagana kan irraa bahe fadhallaa beerri kana sadeen kan kee baasee onara si hamattansu waan na dakalaan qabu waan waa'ee kan kee waan na dakalaa hin qaban. Kan inni irraa bahe naan jettee mire. Kan irraa bahe. Ee irraa bahe. Boodan aartu. Maal kaila tanuma ita gartee jilba irra kadhatu san. Jilbanatti imaluu tan ta'e gad deebisi imaluu kan keetiin karaa dhukayi. Baalagee hasqayyaami. La, amma Hasqayyaami guduraa. La, Katakkaa tola haadhaa fi abbaan waliin baalagee. Baalagee gartee haadhaa fi abbaan takkattis jaanii laalini dhaqee annama godhee hefe itti heerume. Maxarrashaa. Atamma barnaa rasaa. Bagaan si arrabsa kana raawwe. Ati arraba Kana raawwe. dhageeffadhu arraba gurguddaa kan arrabsa jirtu kana an barsi kabajeeti. Maal la Akkana taa'ee si kabaju? ilaalu La kabajuma kan keetiif jinniin beeku kana raawwe. Kabajaa ammaa bada asirra naasii haayila. Kabajaa jinni takka wal biraan qabnaan. Akkati beektutti si wajjin deemuu wallaalleen. Tamam? Akkati beektutti si wajjin si deemuu wallaallee siifaan. Osoo hin beekuuti mee dhaabbadhu jaa. Eginumaa deemtee kan irraa bee. An kilmoota akkasii wajjin qabu kan irraa bee. Osoo qaamni nagaa naaf sidduu jiru. Maxarrashaa hattuu guduraa. An kabajaa fi jinni teetis hin beeku. Kabajaa tante bilaa. An si kabajaa jira. Anaa asirra sii kaay. Mee maal jettu? Asirra la. Kabajaa tante san gana naa asirra sii kaay. Ah, kabajaa kan keetti ani situ asirra kaa'e. Ee asirra kaay. Jaarsa dhalaa nadhicha baalagee. Ah, simatu jedhee maal? Ee naa jedhe. Hin gaabbita taa'e. Maal na gaabbise? An bara mallee ilmoo xiqqoodha bakka nan diidam jirii na duuba ciisaa. Wallaahi yoo dubartii biraa an qabadhee mana kana ol seensise boodan boota taa'e. Araara mana kana maal gootaniin? Anuma achitti manuma kiyyaa malatti tamam iftaatee jiraattaan. Ammaa booda waraqaa kiyyaas naa kanni tirtii kan keessa hojii dhaqqabu kan irraa bahe. Kabaja jaarsa kunnumaa kabajaan isarraa adeemu. Ayyi akkasii miree. Kan irraa adeemu. Akkasii miree. Hin beeku deemu. Tamam booda yoo hin gaabbin yoo. Maal gaabba? Wanni yoo dhalate wanni yoo dhalate. Haajira gana. Yoo waa dhalatan hin gaabbin. Kai deemnarra deem kolkolo kaaka kayte kana malee hin dhabeen malicha guduraa hattu as qayyaami haffallee guduraa katakkaa namaa fi nama tamaam baalagee wayii an kana sooftii bishaan naqatanitu isan laaluan hattuu balaa kana baalagitti. Kabajamtoota fi hordoftoota keenya kun akkuma gartan kana sila ani tamam keessaa baasuu baadde na kaata jechuudha. Tartakka mana daraartuu karattiin garee tartakka immoo barkaraa qabeetiin mana waliin gallee tartakka immoo daraartuu naa dawwaltee irraan kaasu gijibni guddaan kun mee keessaa dhufe yaa jamaa tamaam an kanaa wajji mataan shishnaa ta'uu danda'u kana jaarsa beera beerraa qabatu garuu isin asiin dhiifama naa godhaadha maaliif itti fiduu takkaa naar hibeetan onni shamarranii maaliif ho'atte dhaabbateen na kaade silaan hangaan keessaa baase sanuu na kaaduuf deema lamada jechuudha hattuun. Hayya kanarraa mee akkam taanamuti gubanne khalaas affeelamne bar kana tamam gin an dhaluma isa irra deemtu akkana barreessitu magallaa tamam siifaan iftaatee jiraatti iftaatee deemti tamam inni kutuus kan isarra jiraa fitaan kanaa jedhee qalbiin tiyyan ganda kana cabsu jaarsa guddaa malicha jaarsa beeraa kana kaakkanaa kun ni beeksise kan haadhaa fi abbaan afaan keessa xiqqeenyaan hin guddisini baalagee wallaahi kan rabbiin na garuu ijoollee daa'ima tana tamaam wallaahi kan isarra daa'ima kanaan na kadhachuu ture ana tamaam ana siifaan jechuudha kana gan gafuudha gafu ijoollee sanii kun jaarsa guddaa kana biraan na baase kana baalagees qayyaamii tamaam kana man fakkaanne kana hojjeruun shii ta'uu hin qabu kun ofirraa baase anumatti haa dhufu ammaa booda kofoo qamisa uffannee walitti kan walii seenna laa akka fedhe firaa dhoorkaan. Duraan kabaja jeetiin kabajee bar eha abbaan manaa jallatus diriirus mee abbaa manaa jeetiin obsee gana obsa fitadhee kalaasan isaa olii akka fedhetti hin deema jecha. Kana baalagee hanga yoomin isa kabaja hanga yoomin ani isaa hojii as na qabi achi na qabi maal na godhe borcoon firaa buusuu dhufe naan jee borcoon firaa buusee dhufe naan jee tama waan dalagee dhufe hin beeku akkana urkaan irraa yaala. Lakkaan borcoon firaa buusansaa shamarran bira dhaqee forgofee borcoo firaa buusuu isaati. Ani immoo gabartitti teessan borcoo jennaan sibiiluma kaasee firaa buusa jee baasee ta'an. Kono inni waan bira borcoo firaa buusu jira yaa jamaa. Hayya kanarraa isin akkam taa'ettan. Kanarraa booda maqaa keenan kaasan maqaa isaa isan kaasuun. Baalagee kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa waliin ilaalaa jirtan. Asumaan tokko dhiifame isiniin jaa maal jechuun keessan hin oolamu ija teessan duratti isaanillee aaree jechuun waa jajjee. Kanaafuu hangaan viidiyoo wayii takka viidiyoo biraatiin isinii deebi'u nafaana turaa.